بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي درسي قواعد kutaa lammaffaadha. القاعدة الأولى، qaayidaan yookaan ammoo bu'uurri duraadha. أن تعلم، ati beekuudha، أن الكفار، warri Rabbitti kafre، الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، kan rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم isaaniin lole، مقرون، ni beekanii hogguu beeyte jee، بأن الله، ربي نلته، بأن الله تعالى هو الخالق الرازق والمدبر. ربين قلته isaatu dhiyaansaa، isaatu amrii gara gaggalchaa، isaatu haa hunda uumee ni beekanii hogguu beeyte. وأن ذلك، kana beekuun isaanii kun، لم يدخلهم في الإسلام، islaaminaa keessa isaan hin neeyne jedhe. Ee Rabbiin isaatu nu uume, isaa dachii uume, isaa samii uume, isaan nama hunda uume, isaan waa hunda godha, isaa amrii hunda taliyya. Kana beekuun isaan nama hunda razaqa. Kana beekuun islaaminaa keessa naman beeyne beekii jee. أن تعلم، beekuu qabdaa jihan. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbi olteeti. قل jii yaa ergaa kiyya Muhammad، من يرزقكم، eenyu isin dhiyaansa، من السماء، samiirraa rooba isinii buusuudhaan، والأرض، dachiirraa magartuu isinii baasuudhaan؟ أمن يملك السمع والأبصار، eenyuutu harkaa dhageettii keessan harkaa qaba jeeyini. ومن يخرج الحي من الميت، eenyuutu fayyaarraa، ومن يخرج الحي، eenyu fayyaa baasa، من الميت، du'aarraa، qillee duutuurraa. Qilleen duutuudhaan mire gaafa dhalattu, gaafa lukkuun keeysu duutu, eenyutu ilmoo fayyaa baasa yookaan ammoo ilma namaa ka fayyaa kan eenyu baasa maniyyi du'aarraa? ويخرج الميت من الحي، eenyutu ammaas du'aa baasa، من الحي، nama fayyaarraa, ilma namaa ka fayyaa kanarraa maniyyi du'aa baasa, lukkuu fayyaatirraa qillee duutu baasa. ومن يدبر الأمر، eenyu amrii gara gaggalcha؟ فسيقولون الله، الله siin jechuuf ta'anii je. فقل jii yaa ergaa kiyya Muhammadoo، أفلا تتقون، eega kana beektanii duba maa Rabbii sodaanne je'inii je. القاعدة الثانية، qaayidaa lamaffaadhaa, buurri lamaffaadhaa، أنهم يقولون، ummanni kaafiraa kuni ni ja'an، ما دعوناهم، nuti waa isaan hin yaammanne، وتوجهنا إليهم، waa gara isaaniin deebine، إلا لطلب القربة والشفاعة، isaaniin Rabbi gahuu barbaada malee, akkasumas magantaa isaanirraa isaaniin magantaa Rabbi seenuu barbaada malee, ban nuti isaan hin gabbarre, waa isaan hin yaammanne siin jaan jeen. فالدليل القربة، ragaan dhiheenya barbaaduudha، قوله تعالى، jecha Rabbi olteeti. والذين اتخذوا من دونه، warreen godhatan، من دونه، والذين اتخذوا، warreen godhatan، من دونه، Rabbii gaditti، أولياء، jaalalloo yookaan ammoo nama Rabbiin na dhiheeysaa jechuu ka godhate. ما نعبدهم، maaliif isaan yaammattan, maaliif isaan gabbartan guuniif jaaniin؟ ما نعبدهم، bar nuti waa isaan hin gabbarruu jaan jee، إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إلا ليقربونا، isaaniin Rabbi gahuu barbaada malee, bar nuti waa isaan hin yaammanne hin jaan. زلفى، dhiheenya jechuu. إن الله، Rabbii، يحكم، ni murteeysa، بينهم، jidduu isaaniititti، فيما هم فيه يختلفون، waan isaan kan keeysan wal dhaban tahanii je. إن الله، Rabbiin، لا يهدي، hin qajeelchu، من هو كاذب كفار، nama kijibaa kafraan hin qajeelchu je. Namni Rabbiin akkaan jibbu nama kijibu akkasii wajjin kaafira kate jechuudha. Haa, والدليل الشفاعة، ragaan magantaa barbaaduudha، قوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'eeti. ويعبدون، ni yaammatan، من دون الله، Rabbii gaditti، ما لا يضرهم. Waan yoo yaammatanis isaan hin miine، ولا ينفعهم، ما لا يضرهم، waan yoo yaammachuu baatanis humaa takka miidhaa isaan geessin. Walaa yanfacuhum, odoonii fi yaammatanis waan takkallee isaan hin fayyadne, isaaniif bu'aan buufne yaammatanii jiru. Wayaquuluuna, ni jedhan, haa'ulaa'i, jarroonni nuti yaammannu kun, shufacaa'unaa, magantoota keenyaa bar jedhan, cindallaahi, Rabbii gaditti jedhan. Isaanii Rabbi magantaa nu seenaa. Washafaacatu shafaacataani, asitti waa lamaatu jira, quba qabaadhu jee. Magantaan tuni magantaa lamaa jira jee. Shafaacatu munfiya, magantaa dhabamsiifamtuu, fi washafaacatu muthbita, magantaa raggaasifamtuudhaatu jira jee. Fashafaacatu munfiya, magantaan dhabamsiifamtuun, maa kaanat, waan taate, tuxlabu min gayrillaah, nama Rabbin tahin irraa ta barbaadamtu, fiimaa laa yaqdiru alayh, waan ilmi namaa san irratti hin dandeenye irratti. Isaan Rabbin nageessaa isaatu Rabbi dhiyaata magantaa hanaa seenu Rabbitti, waan ilmi namaa itti hin dandeenye jechuudha. Kana barbaaduudhaa jee. Illa Allah, Rabbi malee ilmi namaa kan hin dandeenye jechuudha. Waan ilmi namaa godhuu hin dandeenye takka jechuudha. Du'uuf deemtu asiin jedhan, ilma namaatiin magantaa naa seenii na hambise jechuudha. Guyyaan qaaxaroo keetii kee taanaan kanuma duuta. Si hambisuu hin danda'u ilmi namaa. Waan Rabbi malee ilmi namaa dandeettii irratti hin qabne ilma namaatirraa barbaaduudha jee. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbi ol taheeti. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra keeysaa duubaan tole، أنفقوا، kannadhaa baafadhaa dhoortoo buufadhaa، مما رزقناكم، gaarii waan isinii kannin irraahi، من قبل أن يأتي، odoonii fi tokkoo keessanitti hin dhufneen duratti، يوم لا بيع فيه ولا خلال، tokkoo keessanitti guyyaa bitii gurgurri naman baafne, guyyaa jaalalloo qabaachuu, ولا خلة، guyyaa jaalalloo qabaachuun naman baafne, ولا شفاعة، guyyaa magantaan ilmi namaa seenee magantaa namaa fuudhuu hin dandeenye. Guyyaa san osooniif hin dhufneen duratti gaarii waan qabdanirraa sadaqaa dhoortoo buufadhaa hiije. والكافرون، kaafirri guyyaa san warri Rabbitti kafre, kan qaalii Rabbii dide, ajaja Rabbii fudhachuu dide, هم الظالمون، isaantu lubbuu isaanii miidhoodha aje guyyaa san keessatti. Hayyee, dubbii wal jala deemtu tun dheertuudha. Insha Allah har'aaf asitti yoo dhaabne bareedaadha. الله سبحانه وتعالى أعلم.